Qonnaan jila waajjira qonnaa aanaalee qonnaan bultootaa fi hojjettoota misoomaa adda duree fi ejensii babal'ina hojii gamtaa godina Harargee Lixaa godina Arsii aanaa honqoloo abee leemmuu bilbiloo heexosaa fi doddotatti maasaa kilaastaraan misoomaa jiruu fi hojii kunuunsa qabeenya uumamaatiin hojjetamaa jiru daawwachuun muuxannoo qooddatanii jiru. Jilli daawwannaa kanarra turanis maasaa ciccitaa walitti aansuun teeknoloojii wal fakkaataa fayyadamuun callaa dabaluun akka danda'amu muuxannoo arganne irra jedhan. Nutis qamadii bona kana jallisiin oomishnu irratti muuxannoo kana hojiirra ni oolchina jedhanii. Godina Arsiidhaa kalarraa eegallee erga dhufne wantoota jajjaboo gurguddoo hedduu agarre keessaafuu kilaastara irratti midhaan biilaa kilaastara qamadiidhaa babal'aa baay'ee gurguddaa lafaraas irratti oomishaa jiran isa kanammoo teknoolojiidhaan oomishuu waan guddaa irraa baranne. Gizee asii galle qonnaan bulaa aanaa keenyaatiif akka muuxannoo ta'utti hawaasiis suuraadhaanis fudhachaa waan jirruuf achi geessinee lafarratti gabbusne uummanni akka irraa fayyadamu gochuudhaaf yaa'u. Xaarii keenya tattaaffii keenya guddaa barbaada. Isa kan immoo qabatamaan gabbusne lafa hin qabsiisne jennee. Qonnaan bultoonni kilaastaraan qamadii oomishaa jiranis dhiyeessiin calla guddistu deeggarsi ogummaa gaarii waan nu godhameef maasaa kilaastaraan oomishaa jirurraa callaa gaarii abdanna jedhaniiru. Ogeessi qonnaa haalli itti nu gargaara haala gaarii nu gargaaraa ture. Haalli isaan nu gargaaran wanta irratti fayyadamu sa'aatii qonnaati irratti ta'ee sa'aatii. Sanyii kamii akka fayyadamnu xaawo akkamitti akka fayyadamnu qorsa akkamii akka fayyadamnu sirritti waan gorsa nuu kennaniif gorsa san qabannee raawwanneeti nuti waan saniin hojjechaa jirra. Barana garaagarummaa guddaa jira duraan akkasitti namni hin yaadatulleedha amma hundayyuu sunis sooba hundumaa isaa keessa kan oolu waan ta'eef wal dorgomaa jira dhuunfumaan namni kilaastara kana keessa jiru waan ta'eef waan qate barana. Kumtaala 50-60 hin argamne. Itti aanee uummata bal'aan itti aanee kana hojjenne daagaa duuba ga'u. Egaa hojjenne immoo biqiltuu kana nuyi deeggaranii biqiltuu kana hin dhaabne. Egaa dhaabne biyyeen kanatti irra garagalu hin dhaabate. Lafti kun hin qotame. Qotamee oomisha kenne amma kunu kan laaltan kun. Oomisha gaarii nuu kenne. Itti gaafatamaa waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaa godina Arsii obbo Abbaa Bu'aaqoos qonnaan bultoonni teeknooloojii fayyadamanii kilaastaraan bal'inaan oomishaa waan jiraniif bara kana oomishni dabalataa callaan miiliyoona 4 ni abdatama jedhaniiru. Oomisha hoggaa darbee irraa bara kana 23% ol dabalataanii arganne geenyeetti hojjetaa jiru. Kan hoggaa darbee caalaa jechaadha. Kanaaf inni kun caadhiseetu kan dhufe osoo hin taane qotee bulaan waa silaa gurmaa'u qabuu fi waa fayyadamuu qabu san qindoominaan waan qotee bulaa jiru jenneef deeggarsi waan godhameef kan waggaa darbee caalaa kuntaala gaafa ilaalamu naannoo kuntaala miliyoona 4 fi 200,000 ol ta'u bara kan dabalataa hin dandeenyetti hojjetaa jiru. Hooggantuun biiroo dhimma hojjetaa fi hawaasummaa oromiyaa adde Jamiilaa Simbirruus gama isaaniitiin hojiin godina Arsiitti gama kunuunsa qabeenya uumamaa fi kilaastaraan oomishuutiin hojjetamaa jiru fakkeenyumaa kan qabudha jedhan. Hojiin kunis badhaadhina namaatii mirkaneessuuf hojii mootummaan hojjechaa jiru kan milkeessudhas jedhaniiru. Akka godina Arsiitti hojiin laalle dhugaa dubbachuudhaaf hojii boonsaa hojii gama oomisha midhaan biilaatiin illee olaanaa hojii biyya kana fuudhee deemuu danda'u hojii kufiinsa cabiinsa dinagdee kenna deebisee utubuu danda'u jenneeti qonnaan bulaan kilaastaraan haalli itti ijaaran mootummaan immoo yeroo kamiyyuu caalatti yeroo ammaan kan hojii qonnaa irratti xiyyeeffannaa addaa kennee hojjetaa jira waan ta'eef gama liqii dhiyeessuutiin haa ta'u qonnaa gara mekaanizeeshiniitiin haa ta'u hojii guddaatu hojjetamaa jira xiyyeeffa.